Namoonni baay'eeni Many people, yoo gooftaan seenaa isaaniillee geeddaree karaa keessaa baaniif lafa keessaa baan dubbachuun barbaadan. many people are afraid to talk their history despite they were raised from that bad history. Mammaaksi tokkotu jira bara durii. There is a proverb. Nama tokkotu waaqa biraa ergamee dhufee jedhama. In the ancient time, there was a man sent from God. Gaafa dhufu namicha mataa hin qabne nama mataan rifeensa irra hin jirre nama qaaqeetti baye. And there was one man. Maal mataan kennaan akkasumatti na uume waaqayyoon naan siifaa biqilu jedhee bira darbe. The guy asked him, what happened to your head? And he said, I just was born like this. Namicha lammaffaa namicha qeensaa hin qabne tokkotti baye. He again saw a man without a finger. Maal qeensi kee kun jennaan akkasumatti na uume. And he asked him, what happened to your finger? And the man answered, I was born like this. Siifaa biqilolee qeensi isaa bukkee darbe. And he said, may it be grown to you. Nama sadaffaa On the third, nama jabbii tokko gadi baasee argee maal horiin qabdu jennaan kanuma naa kennennaan siifaa baay'atu jedheen. he saw a shepherd with only a calf. And what happened to you? And he answered, I do have only this one. Namichi sun waggaa dheeraa booddee deebi'ee dhufe. And after many years, that man returned back to the village. Namicha jalqabaan rifeensa mataa hin qabne qaaqee sanatti bahe namicha goofareen mataa kee akkam bareedaa jedheen. When he saw the bad man that he first saw and asked him, how beautiful are you? Maal bareedati nan agarre aduu bokkaan narraa fixe malee dur kana caalaa jedhe. He said to him, no, it was beautiful even more than this earlier. Akka durii siifa ta'u jedhee bira darbe. Say, may it return as earlier. Akka inni dur ture immoo yaada. And let you consider this. Namicha lammaffaatti bahe. And he also again saw the second man. Qeensi harka kee akkam bareeda tab namatti tola namicha jennaan. He said, how beautiful are the nails of your fingers. Aramaaf qoonfaraan narraa fixe malee dur qeensi koo maal shinii fakkaata jedheen. And he said, even they are removed as I was busy of working. Akka durii siifa ta'u jedhe isaanis. It was beautiful that this one. And he again cursed him, may it be returned as usual. Nama sadaffaa bira gahe. And when he saw the third man, Namni sadaffaa sa'a dallaa lama gadi baasee eega. that third man was shivering for many cattle. Namichoo maal horiin kee akkam baay'atu jedheen. And he asked him, how plenty are your cattle? Ayi akkasin turre bar tokko jabbii huqqattuu tokkoon eegaa nama tokko dhufee na eebbise bichan beeku garuu addi isaan booda dallaa lama ta'an malee seenaan koo dur kanan turrennaan amma siifa baay'atu jedheen. And that shepherd said, I was not as this, but one day throughout my life there was a man blessed me, and this cattle became plenty as this. Yesuus lamxoota 10 fayyisee lamxiin qomoon Samaariyaa namni tokko dhufee dhugaa ba'ee qomoon Yihuudii kan ta'e 9 bannaan 10 too fayyee tokko dhufee sayyuu qomoo ormaa kana sagalee saraqanii jedhe gooftaan. When Jesus Christ healed the 10 from the leprosy, only one of them came back for the thanksgiving, and Jesus asked, where are the rest? Akka jedha dubbii Waaqayyoo keessa deebii irratti. The Bible says in Deuteronomy, Gaafa mana ofii kee ijaariin itti galtu. when you enter to the house you have not built, Wayinii ofii kennaafne irraa gaafa bu'attu. when you collect from the vine you have not planted, Boolla bishaanii ofii kee dadhabdeen soqin irraa gaafa waraabbattu. when you draw from the well you have not digged out, Horiin kee fi meetiin kee warqeen kee gaafa si baay'atu. when you are full of silver and gold, Ana Waaqayyo samana garbummaa si baase kan irraanfanneef na sodaadhu jedha. fear me lest you forget I, your Lord.